Akkam jirtu ijoollee? Nagaa keessanii? Torbeen keessan akkam ture? Torban bareedaa ta'e akka dabarsitan ni abdanna. Kun chaanaalii keessan OBN Gaammee yeroo hundaa kan irraa barattanii fi kan ittiin bohaartanidha. Qophiilee babbareedoof barsiisoo ta'an isiniif qindeeffannee dhiyaanneerra. Egaa ijoollee, isinirraa kan eegamu riimootii keessan lafa gochuu, chaanaalii keessan OBN Gaammee immoo filannoo keessan jalqabaa taasifachuu fi taasifachuu qofadha. Qophiin keenya jalqabaa leelloodha. Walumaan haa hordofnu. Leelloo leelayyoo, daawwitii hawaasaa, agartuu ijatoo qarayyoota keessaa, gaddaa fi gammachuu qabu siniin ibsaa, maalummaa saba koo si calaqqisiisaa. Leelloo! Ijoollee, kun qophii leellooti. Har'as qophii leelloo keenya qiqindeeffannee babbareechinee dhufnee jirra. Egaa qophii leellootiin maal inni har'aa? Qofaa kan kee jirta, leelloon hoo meerree? Ijoolleenis si bira hin jiranii kan jettan yoo ta'e, egaa yaadaan qe'ee Oromoota Tuulamaa keessa asiif achi isin deemsisuudhaan wantoota garaa garaa manneen barnootaa garaa garaa fi magaalota garaa garaatti qindeeffannee dhufnee jirra. Kanaafuu leelloonis garas imalteetti, anis bakka tokkotti argameen qophii garaa garaa kan sona garaa garaa qabu isin daawwachiisuuf jenna. Egaa qabiyyee fi miidhagina qophichaa achumarraa argattu. Turtii gaarii! Ayyee, OBN Gaammee daawwadhaa jedhaan hime. Leelloo keessan daawwadhaa jedhime. Ijoolle, ila warri mana jirtan illee, warri biyyoota garaa garaa keessa jirtan, warri addunyaa guuturra jirtan, warri OBN Gaammee yeroo ammaa daawwachaa jirtan hundinuu, kunaani magaalaa Gincii, madda laga Awwaash, magaalaa Gincii walakkaatti argama kunoo. Bakka bareedaa kana dhufeen ijoollee Gincii wajjinan jira. Tokkicha hamilee kenname. Eeyyeen, egaa har'a waan babbareedan isinitti hima. Ijoollee, sirriitti nu dhaggeeffadhaa, tole. Leelloo keessan daawwadhaa sirriitti, tole. OBN Gaammee daawwadhaa. Ijoollee, nagaa keessanii? Akkam jirtu? Ani maqaan koo barattuu Fayyiftuu Lammaan jedhama. Kanan baradhu mana barumsa Eetu sadarkaa tokkoffaa magaalaa Walisootti argama. Kutaa saddeettaffaan baradha. Amma kanan isiniif dhiyeessuuf asitti argame walaloodha. Mata dureen walaloo kootii Oromiyaa bal'oo jedha. Oromiyaa bal'oo, dachee magariistuu, kan waan hundumaan nama gammachiiftu, dachee uumamaan badhaatuu, tokko hin jiru kan isheen qixxaatu, dachee uumamaan badhaatuu, tokko hin jiru kan isheen qixxaatu. Gaarreewwan ishee akka durba qarree kan nama hawwachiiftu, irra deddeebi'ee yoo laale Oromiyaan anaan nan nuffisiistu. Yaa'i laga ishee bocaaf fakkii mataa ishee kan qabdu, dachee Oromiyaa kan waan hundumaan badhaatu, dachee Oromiyaa kan waan hundumaan badhaatu. Tolcheetu uume irraa fi keessa ishee yoo madda baasee, biyya goototaa fi qabeenya waan hundumaa, Oromiyaa maal dhabde kunoo biyya albuudaa. Gootowwan beekamoos qabna of keessaa, uumamni ishee baay'ee nama dinqisiisaa, bareedina uuman ishee faayin faayamtee, bineensota bosonaan kan eebbifamte, Oromiyaa qabdaa hin daawwattuu dhattee, Oromiyaa qabdaa hin daawwattuu dhattee. Kan arge miti inni hin arginuu nu hawwaa, dachee kana akkamiin dagattaa? Shamarreen ishee miidhagoof jaalatamoo, intala Oromoo akkamiin dagattaa aboo, intala Oromoo akkamiin dagattaa aboo? Ishee bifaan nama hawwattu, amalaan ammoo nama mo'attu, intala Oromooti ati kan hin beektu. Irraa fi keessa ishee bareechee kan uume, dachee Oromiyaa dhaqnee daawwannaa mee ka'e. Waa mara tolchee kan uume, dachee akka ishee yoom dhageessee? Uummanni ishee sirna gadaan bulaa, dabballeedhaa kaasee gadamoojiitti dhumaa, dabballeedhaa kaasee gadamoojiitti dhumaa. Gadaa sirni kabajamaa kun waan duuntumtuu Oromiyaadhum keessatti argama. Maal kana qofaree? Qabeenyi Oromiyaa simbirroo waaqarraa kana jalatti ramadamaa. Kana qofa miti, nyaanni aadaallee ni jira. Hancootee jettamoo marqaa, aannanii fi dhadhaan illee achumaa madda, aannanii fi dhadhaan illee achumaa madda. Achi ol deebisaa seenan goota keenyaa yoon dhiisee bira darbe guddaa nama aarsaa. Yoo nuti faarsine malee goota keenya eenyuun nu faarsaa? Oromiyaa goototaan badhaatu, isaanillee ni qabna kan seenan isaanii garaa nama nyaatu, isaanillee ni qabna kan seenan isaanii. garaa nama nyaatu. Isaan keessaa muraasa isaanii maqaa isaaniin faarsaa kan akka Hacaaluu Hundeessaa seenaan hojjete yoomuun badu nu keessaa. Eebbisaa addunyaas ni qabna lubbuu deebii hin qabne kan godhe aarsaa maal kana qofaree gootota Oromoo ammayyuu ganaan isaan faarsaa jiraachuu koo har'aaf isaantu ta'e maarsaa jiraachuu koo har'aaf isaantu ta'e maarsaa. Abdiisaa Agaa goota guyyaa rakkoo uummata isaaf ta'ee kan darbe innoo Orkoo Garasuu Dhukii ilma Walee Walisoo diina qolachuun saba isaa bilisa baase innoo diina qolachuun saba isaa bilisa baase innoo. Warqituu sanyii dhiiraa seenan kee ammayyuu faarfamaatuma jira isaan du'anis hojiin isaanii bool'aa ol jira. Kana qofa miti jiru kan biraasii yoo nuti daganne galmee seenarra jira maqaan isaanii yoo nuti daganne galmee seenarra jira maqaan isaanii. Maal kana qofaree uumamni Oromiyaa gootota sammuun fagaatan Oromiyaan dhumarra jira seenan ishee bal'oo hin dubbanne yoo jenne yerootu nun ga'u waan ta'ani dagadhe seenan biraa ga'u waan ta'ani dagadhe seenan biraa waan na dhaggeeffattaniif guddaa galatooma. Maqaan koo Hacaaluu Galaanaan jedhama. Mana barumsaa Aayeetu magaalaa Walisoo irraa kan amma kan isinii qabadhee dhufe walaloodha. Mata dureen walaloo kootis qubeen jirbiidha jedha. Qubeen jirbiidha. Jirbii adii xaxamtuu kamsaasoftuu eenyutu abdataa huccuu taati jedhee eenyutu eeggataa hiddituu jirbii malee dhooftuu uffataa malee qubeen siif jirbiidha. Qubeen beekaan boce qubni wallaalaan borce qubni ijoollummaan booxa'u yaa qalbii bara mucummaa ijoollummaatti yoon deebi'u faayidaa waan qabdiin soo yoo ijoollummaa sanaa qubeen wanta sagalee taatu wanta hiikkaa baattattu taatee natti hin mul'attu. Hommaa natti hin dubbattu xaxamtee akka jirbii adii wal ka'ee sana jalaa babaddi. Kanaaf qubee yaa barannu beekumsa argannu qubee yaa barannu beekumsa argannu. Ittaansuudhaan kan inni isinii dhiyeessu ofiin Ingiliffaan isinii ibsa. Let me introduce myself. My name is Hachalu Galana. I am grade 6 student. I am 13 years old. My school name is Ayetu. My father's name is Galana Dunfa. My mother's name is Alamitu Yadasa. I have three brothers. I have not sisters. My brother's name is Wakenne Galana, Abdi Galana, and Frol Galana. I live in Waliso town. My favorite food is fruits and vegetables. My favorite color is blue and orange. My favorite subject is O subject. I have activity in the family, prepares food, clean the house, making a coffee, etc. In my spend time, play football, reading different books, etc. My future plan is I will be a geologist. Thank you for listening. Leelloo leelayyoo daawwitii hawaasaa agartuu ijatoo qarayyoota keessaa gaddaa fi gammachuu qabu siniin ibsaa maalummaa saba koo si calaqqisiisa. Leelloo. Maqaan koo Raammaa Birhaanuun jedhama. Kan ani baradhu mana barumsaa Aayetuu sadarkaa tokkoffaa kutaa afuraffaa A. Amma kan isiniif dhiyeessu geerarsa. Geerar geerar jettu ani maalan geeraraa anoo yaada yeelalaa geeraree maal na gonfuu yoon dhiise natti kolfuu yoon geerare maal qabaa eessa kootu mudaa qabaa gudar gubbaan lafaaree dubartummaan fafaaree citee namatti hafaaree jedheen itti jooreka foon maddii na qorekaa yoo dhiirri rafee ka'ee anatu teellatti haafaaree mee takka raajii raajaa unkuroon buqqee raajaa farsoon dinnicha raajaa lafti kaan ijaajjuu kan Oromiyaa raajaa nadheen hareeda hin baaftu kan haadhoo re'eetti raajaa durbi dur hin geerartu kan ilfoo qannoo raajaa waan na dhaggeeffattaniif guddaa galatooma. Ijoollee koo. Ookoo naan hin jettanii? Ijoollee koo. Ani kaarra magaalaa Giincii dhufee tananii tapha babbaleedaatiin fideen dhufe tapha ijoollee. Tole isa keessa odoo taphan taphatin dura waa tokkon sin gorsa tole. Innis maalinni amma kan argamnu malkaa Awwaash gubbaarratti argamna waan ta'eef malkaan Awwaash immoo yeroo kana keessa gara gannaatti deema waan ta'eef guutuu danda'a ijoollee. Gaafa guute immoo nama nyaachuu danda'a. Nama fudhatee nama lubbuu namaa dabarsuu danda'a. Kanaafuu bokkeenyi roobaa jira waan ta'eef sirriitti. Lagaawwan yeroo bira dhattan nan ce'a jettanii galaanni Awwaash malkaan Awwaashii isin fudhatee deemuu danda'a. Gaafa isin fudhate immoo maatiin keenya ni boo'u miti. Isinis immoo lubbuu keessaniin si fudhatee deema waan ta'eef nama gaddisiisa. Sirriitti of eeggadhaa tole. Tole. Erga akkas ta'e immoo kan biraas immoo maal isin gorsa seetan? Beelladoonni mana keessa jiraatan kan akka harree, kan akka qotiyyoo, kan akka sa'aa, sareellee haa ta'u. Seeran ala yoo isin bira dhaxxanii tuttani isinirra ba'uu danda'a waan ta'eef sirriitti irraa of eeguu qabdu isinin jedha. Amilee naan kennitaniire warri mana jirtanis sirriitti dhaggeeffadhaa. Kan biraa immoo yeroo daandii konkolaataa qaxxaamurtan konkolaataan tokko tokko isinirra ba'uu danda'a waan ta'eef ajaja nama guddaa malee ajaja obboleewwan keessanii malee daandii qaxxaamuruun gonkumayyuu hin danda'amu tole. Sirriitti eeggachuu qabdu tole. Kan biraa yoo bokkeenyi itti roobe yoo gada kakaallayyoo kakaallayyoo aadara yaa Waaqayyoo yaa Waaqayyoo caami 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 jedha. Yoo inni immoo caame maal jedhu isinitti himu? Yoo bokkeenyi caame immoo warri mana jirtanii dhaggeeffadha. Yoo bokkeenyi caame immoo yoo gada kakaallayyoo kakaallayyoo aadala yaa Waaqayyoo yaa Waaqayyoo roobi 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 jedhe tole. Bartanii mee naa jettu isin immoo wajjin jennu yaa gada kakaallayyoo kakaallayyoo aadala yaa Waaqayyoo yaa Waaqayyoo roobi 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 heeyyan akka jedhaniiti faarfatuu jechaadha. Yeroo sana bokkaan dhufe roobee midhaan nuu biqilchee, marga beelladoota biqilchee, akkasumas waan nuti nyaannee ittiin jiraannu kana sirriitti nu marga tole. Mee amilee kennaame. Heeyyeen kaa babbareedduuwwan koo, ammas tapha tokkotti isinii dabalu. Taphatti isinii dabalu. Yoo isinitti qorree immoo bokkaan isinitti roobee caamuu didee isinitti qorre immoo eenyu waammattu isinitti himu? Aduu waammattu jechuudha. Aduu beektu? Aduun immoo nama ho'isti mitiire? Aduudhaan immoo maal jedhanii faarfatu isinitti himu? Yaa aduu kottu kottu kottu, bixxillee kee bixxillachaa kottu, aannan kee u'unachaa kottu, akaayii kee qacaqacaa kottu, daabboo kee cucuuffachaa kottu. Akkas jedhe. Eeyyeni kaa ijoollee koo, akkasitti faarfannaa isinis immoo akkasitti faarfachuu qabdu malee wantoota balaa namatti fidan keessaa sirriitti of eeguu qabdu tole. Sirriitti of eeguu qabdu miti? Eeyyeni kaa leelloon keessanii kana faa isinitti odeessite har'aa. Ashamaa ijoollee, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Ani maqaan koo barattuu Suusiin Daalan jedhama. Kan hin baradhu kutaa torbaffaa baa mana barumsaa Ayetuuti. Kan hin amma isiniif dhiyeessu walaloodha. Mata dureen walaloo kootis Daajjaamach Garasuu jedha. Nagaa isin gaafachuuf hin daganne. Ashamaa, akkam jirtu? Bakka kanarratti warri wal geessan hundi keessanu. Daajjaamach Garasuu Dhukii, ilma Dhukii Gulummaa, dhala Warqee Elemoo, badhaasaa Kootolummaa, lammii keef taate ilmoo. Guddisa warra maaruu, mixxataa abjuu guddaa, siifan finiinsa faaruu, ni jajamta gaafa hundaa. Qabsoon kee gaafa ijoollummaa farda gulufuu ture, cimeef gaafa dargaggummaa faranjii dugda hure. Duraan dursee carraa kana waan dhaalattaniif guddaan isin galatoofma. Ani maqaan koo Caalaa Fallaqaan jedhama. Kan hin baradhu mana barumsa Eetuu kutaa arfaffaa caa. Amma kan isin dhiyeessu geerarsa. Duraan dursee carraa kana waan na kennitaniif guddaa galatoomaa. Maqaan koo Abdii Shifarraan jedhama. Mana barumsaa Ayeetuu kutaa arfaffaa caa. Geerrar geerrar naan jedhu yoon geerrare maal qaba eessa gootu mudaa qaba. Geerrar geerrar naan jedhu yoon geerrare maal qaba eessa gootu mudaa qaba. Geerrar geerrar naan jedhu yoon geerrare maal qaba eessa gootu mudaa qaba. Geerrar geerrar naan jedhu yoon geerrare maal qaba eessa gootu mudaa qaba. Surree jilbarraan cittee abbaatu waraannata. Deega ijoollummaan dhuftee abbaatu tattaafata. Abbaatu tattaafata abbaatu tattaafata. Surree jilbarraan cittee abbaatu waraannata. Deega ijoollummaan dhuftee abbaatu tattaafata. Abbaatu tattaafata abbaatu tattaafata. Bishaan hamaan gudarii kan gabaabaan hin ceene kan dheeraan dorgommatu dhukkubni hamaan deegaadha kan namni namaa hin beekne kan abbaan dhukkubsatu kan abbaan dhukkubsatu kan abbaan dhukkubsatu deegaa koo ya farrisaa deegaa koo ya farrisaa kan kee maalan callisaa durii ammaan si fannisaa muka arbaa daraaretti dhala abbaan abaaretti deegaa koo ya farrisaa kan kee maalan callisaa turii ammaan si fannisaa muka arbaa daraaretti dhala abbaan abaaretti dhala abbaan abaaretti deegni nama salphisaa deegni nama salphisaa isa guddaa xiqqeessaa kan kee maalan callisaa dhaqeen lafatti odeessaa qotiyyoo cimdii godheen deega ofirraa balleessaa deega ofirraa balleessaa. Cuucitaa uffadhee maafan qorra komadhaa gantuu lammiin dubbadhee maraa horma himadhaa maraa horma himadhaa. Bulukkoo koo ergisee hin ciisu bara hin dhiiqu booyyee midhaan koof kaatu nan waraana hin dhiisu booyyee midhaan koof kaatu nan waraana hin dhiisu. Gaabii dheeffachuuf jirbiin qoree fudharaarti qumxaa ormaa hodhachuuf qaamni koo na abaarti waan nu dhaggeeffataniif guddaa galatooma. Geerrari geerrari naan jedhu yoon geerrare maal qaba eessa kootu muudaa qaba eessumni koo qeerransaa eessumni koo qeerransaa. Geerrari geerrari naan jedhu yoon geerrare maal qaba eessa kootu muudaa qaba eessumni koo qeerransaa lammiin koo leenca kormaa eenyu abbaa isaatu naan mormaa eenyu abbaa isaatu naan mormaa. Ishoo. Jabanaan dhudhuufuu diddee birbirsa arbuu diddee ilmoo namaa rakkistee jabanaan amma danfiti yoo itti bubbisanii yoo itti bubbisanii ishoo barrillee amma darbaa surree jilbarraan cittee abbaatu waraannata deega ijoollummaan ammaa dhuftee abbaatu tattaafata abbaatu tattaafata. Kuti kutiin indaanqoo maasii garbuutti yaate funni funniin garaa koo na daddarbuutti kaate nan daddarbiyyaa garaa barriin darbaa daraa barriin darbaa daraa barriin darbaa daraa. Birrii yaa calaqqiftu yaa shii dhiira rakkiftu birrii yaa dhagaaddisee si dhiira wal caalchisee si dhiira wal caalchisee. Ishoo. Waan nu dhaggeeffattaniif guddaa galatoomaa. Maala nan kufa nan kufa nan kufa. Iddoo naa jijjiira tuuta lolaati. Akkan hin kufne akkan hin kufne akkan hin kufne. Kubee naalee dhugaa nun qabdani. Sasaati kana elaachiisa. Tole, amma immoo tapha biraatiin hin jedhu. Tapha biraa, tapha biraa, tapha biraa. Ijoolleen tokko tokko abshaalli jitti miti. Abshaala akka soban barree fi tokko tokko immoo soba kan bartellee jirti ijoolleen. Warri soba bartanii sobni gaarii akka hin taane jala murtanii beekuu qabdu. Tokko maal godhaa? Dheengadda ijoollee keessa taa'ee maal godhaa? Dhuufuusaa suuta jedhee dhuufuu godhee dhuufeeti. Akkamitti silaa dhuufame? Jedhee. guddaa qabachaa tureyyuu achumaan namni guddaan dhufee maal taate gurbaa jennaan mucayyoo kanatu dhufu natti dhufe jedheen. Sobeeti jechaadha sobee. Sobduun gaarii miti. Achumaan abbaa dhufe addaan haa baafamu jennaan achumaan tapha kana waliin taphan. Dhakaa mana duuba yati xiqqoo yati xiqqoo abbaa dhufu dhufee qabiyyaa sanbata xiqqoo. Eenyu dhufe? Eenyu dhufe? Ammas irra deebina, ammas irra deebina. Dhakaa mana duuba yaa guguddaa yaa guguddaa. Abbaa dhufu dhufee qabiyyaa sanbata guddaa. Eenyu dhufe jettaa? Hundi keenya iyyuu dhufne miti. Hundumtuu dhufeera miti. Amma kan dhufe immoo eenyudha jennee addaan baasuudhaaf achumaan immoo wal to'achuudhaaf eenyutu nu keessaa hafe jechuudhaaf malee dabaafi miti tole. Hayyee galatooma kaarraa kunoo magaalaa Giincii dhufee tanaan asitti iddoo bashannanaa kanatti isin bashannansiisee jira. Yeroo kaan immoo yeroo bashannana deemtan illee sirriitti of eeggannoo taasisuun barbaachisaadha tole. Kan akkanaarraa kufuu dandeessu. Yeroo kuftan immoo ilkaan keessan cabuu danda'a. Lukni keessan cabuu danda'a. Kanaafuu nama guguddaa wajjin malee hin dhufinaa tole. Tole. Maqaan koo Tiinaa Salamoon jedhama. Kanin baradhu mana barumsaa Ayeetudha. Kutaan koo kutaa shanaffaan baradha. Maqaan koo Naasii Hangeessaan jedhama. Kutaa shanaffaan baradha. Amma kan isin qopheessinu faaruu isin qopheessina. Mata dureen faaruu keenyaa biqiltuu. Biqiltuu bareedduu faayidaan kee hedduu faayidaan kee hedduu wabii ilmaan namaa kan lubbuu qabeeyyii qilleensaaf mijataa kan da'oo bineeyyii qe'ee keenyas ta'ee mana barumsaatti biqiltuu kunuunsinuu bakkuma jirrutti bosonni dhumatee burqaan akka hin gogne bineensi bosonaa biyya akka hin banne kunuunsuun haa eegnu bosonni jireenya guddaa xiqqaan hunduu lammii biyya keenya guddaa xiqqaan hunduu lammii biyya keenya. Amma kan isiniif qopheessu walaloodha. Walala walaleessaa barataa na dhageessaa mee qalbii keenaa kenni walaloo siif dhiyeessa. Mata dureen walaloo kootii eegumsa bosonaa. Utuba jireenyaa bu'uura qabeenya faayidaa guddaa malee hin qabdu hammeenya. Maaf cirraa maaf gubnaa mee bosona keenya yaa handhuura lubbuu mee maalif si gubu yaa dagaagsa jiru mee maalif si gubu. Ilmaan namaa hundaa maqaa keetiif jiru qabeenya hunda irraa kasi caalu hin jiru qabeenya hunda irraa kasi caalu hin jiru. Ammaa jalqabnee hundumaa barsiisnee bosona haa eegnu irree tokko taane bosona haa eegnu irree tokko taane waan dhaggeeffattaniif guddaa galatoomaa. Duraan dursee carraa kana waan na kennitaniif guddaa galatooma. Ani maqaan koo Matsaanaat Muceen jedhama. Mana barumsa sadarkaa tokkoffaa Ayetuttan baradha. Kutaa arfaffaa caan baradha. Walaloon sin dhiyeessa. Walaloon mata duree kootii barsiisa. Barsiisaa si jedhee ibsuuf jechoonni naan gahu. Waa'ee kees barreessuuf yeroon naaf hin ta'u. Barsiisaa sin jedhan yaa qartuu dhalootaa, abbaa mul'ata guddaa, hangafa beektotaa, abbaa injinarootaa, abbaa dooktarootaa. Bu'uurri hundaa si uumaa, wixinee hayyootaa, jaallatamtuu dhugaa, abbaa barattootaa. Galaanni kee guddaadha, nurraa qabda xaarii, qubee lakkoofsisuun dhala kee baraari, qubee lakkoofsisuun dhala kee baraari. Beekumsa mul'isi, doofummaa hambisi, qarii dhaloota kee aabaa caadaa jedhii qubee lakkoofsisi, aabaa caadaa jedhii qubee lakkoofsisi. Waa uumuuf kallaquuf lammii kee dhaalchisi, waa uumuuf kallaquuf lammii kee dhaalchisi. Sin kabaja yommuu qaroo kooti ati, dadhabbii kee guddaaf hin kaffalle gatii, barsiisaan abbaadha biddeen namaaf laata. Irraa fuudhi nyaadhu laaqana kee baata, kabaji barsiisaa yoo san nama taata. Dhibee wallaalummaaf barsiisaaf furmaata, jireenya kee boruuf si dura dhaabbata. Galatoomi jedhiin seenaan si gaafata. Galatoomi jedhiin seenaan si gaafata. Galaana beekumsaa madda ifa barii umurii dheeradhu dachee irra jaari imali deemsa kee deemsa daandii sirrii milkaa'ee jiraadhu sin kuffisin shirri. Walaloo gabaabduu kanumaan xumure dheeressee barreessuuf qalamatu dhume satu fidaa dhibee tiraakomaa waan dhaggeeffataniif guddaa galatoomaa. Hibboo isinitti himu? Hibboo bareedaa isaa isinitti himu? Sirriitti naa deebistu? Tole. Hibboo. Sa'i gurraattiin okolee adiitti si'ata adii elmamti. Nama naa deebisu harka baasati. Sa'i gurraattiin okolee adiitti si'ata adii elmamti. Eeyyee yoo nan soqadha nan qoradha soo jettan soqadha qoradha. Eh? Eh? Jabanaa fi shinii. Jabanaa fi shinii. Harka rukutaa fi sirriitti. Eeyyee. Eh, kan biraa immoo hibboo. Eh, eshi yoo galu ala laalaa yoo ba'u immoo mana laalaa kana naa beekaa. Ati naa deebisi. Eh. Hin beekta. Eh, hin beekta. Tole. Soqadhu qoladhu. Ala galamoo mana gala. Eh, mana gala. Gaafa re'ee. Gaafa re'ee gaafa re'ee argateera. Argateera. Hibboo. Harkaan facaasee ijaan funaane. Harkaan facaasee ijaan funaane. Kana naa beeki. Eh? Barreeffama. Eh? Barreeffama. Eeyyaan argateera. Barreeffama barreeffama jedha. Eechi. Ammas irra deebi'u. Kan biraatti isin dabalu. Namni beeku jira? Eh, hibboo. Sabbata ayyoo maree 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 dadhabe. Eh, Daala naa deebisi. Eeyyeen. Daandii. Daandii. Eh. Maqaan koo Boontuu Kumalaan jedhama. Amma walaloo walaleessaa gurra naaf ergisaa gurra qofaa miti yaadaanis na caqasa. Mata dureen walaloo koo barsiisaa jedha. Barsiisaa barsiisaa ati karaa beekumsaa waa hunda kalaquuf situ bu'uureessa. Waa hunda kalaquuf situ bu'uureessa. Dalagaan kee hedduu dhala namaa hundaa sororsitee dhaabda nama kaayyoo goota. Sororsitee dhaabda nama kaayyoo goota. Dooktara injinarii darbees paayileetii jedheen ittiin boona maddi isaa barsiisaa jedheen ittiin boona maddi isaa barsiisaa. Maqaan isaa tokkicha bakka hunda deemeen dhaloota qaroomsa. Bakka hunda deemeen dhaloota qaroomsa. Jireenya namaa miidhagsee abdii namatti hora. Tokko lama jedheen karaa jalqabsiisa. Bu'uurri waa hundaa egaa barsiisaadha. Bu'uurri waa hundaa egaa barsiisaadha. Waan dhaggeeffattaniifuu guddaa galatooma. Akkam jirtu ijoollee nagaa keessanii ijoollee ani maqaan koo barattuu Caaltuu Diroon jedhama. Mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa afaan Oromoo Ayeetuu kutaa torbaffaan baradha. Ijoollee narraa kan isiniif qabadhee dhiyaadhe walaloodha. Mata duree walaloo kootii barsiisaa jedha. Barsiisaa barsiisaa yaa madda beekumsaa kan kee maal jedheen ibsaa. Eessumaan kahaa ka'umsuman dhaba situu narraa haqe amala koo badaa situu naaf jijjiire seenaa koo hundaa situu naaf jijjiire seenaa koo hundaa. Yommuu wallaallummaa koo yoom na tuffatte ofitti qabdee too na barsiifatte. Akka ilmoo dhabaa na mararsiifatte akka ilmoo dhabaa na mararsiifatte. A jettee jalqabdee mallattoo humtee qooqa filattee yeedaloo itti baastee qubee koon na barsiiste yeedaloo itti baastee qubee koon na barsiiste. Ilaame yaa barsiisaa situ ibsee dukkana dura koo kanaafas sin jedhe qaroo ija koo. Dukkanni addunyaallee siin ife situ dukkanaa ifatti nuuf jijjiire situ dukkanaa ifatti nuuf jijjiire. Guyyaa tokko illee dadhabeera nan boqodha hin jenne yaa barsiisaa na barsiisuuf baay'ee xaarte halkanii fi guyyaa natti dadhabdee halkanii fi guyyaa natti dadhabdee. Mee yaa barsiisaa maal jedheen si ibsaa doktora jechuuf sumatu barsiisa paayileetii jechuu sumatu barsiisa piroofeesara jechuu sumatu barsiisa. Mee yaa barsiisaa maal jedhee si ibsu ani jechuman dhaba kanan ittiin si ibsu ani jechuman dhaba kanan ittiin si ibsu. Yeroon taa'ee yaadu ani deddeebisee waaqatu nuuf kenne barsiisaa. Barsiisaa heebbisee waaqatu nuuf kenne barsiisaa heebbisee. Yaa isa dheebuu nama baastu maal jedhee si moggaasu, sin jaalladha barsiisaa koo akka lubbuu, situ buqqise daandii koorraa gufuu, situ buqqise daandii koorraa gufuu. Egaa holman barsiisaa kana duwwaadhaare, anumatu dadhabe kanaafan goolabe. Amtuu qara doomaa waan na dhaggeeffattaniif guddaa galatooma. Maqaan koo Rahmat Birhaanuu jedhama. Kan ani baradhu Ayeetuu kutaa arfaffaadha. Kan isiniif dhiyeessu walaloodha. Walaloon walaleessaa gurra naaf ergisaa, gurra qofaa miti afaan hin callisa. Mata dureen walaloo koo yaa aayyoo. Oolmaa kee barreessuuf na hanqatus bakkuu, sin faarsa harmee koo harmee harma lakkuu, oliif gadi jooraa akkuma baraatti, ji'a 9 guutuuf na baatte garaatti, ji'a 9 guutuuf na baatte garaatti. Gidiraa hamaadhaan na deesse miixattee, ofii keef beelofte anaan immoo afaan na keesse hiixatte, anaan immoo afaan na keesse hiixatte. Ciiftee hin boqattu lafa bariin kaata, anaan nama gochuuf namummaadhaa baata. Si madaaluu didam jechi ta'e aayyoo, himee nan fixaaree oolmaa kee aayyoo, himee nan fixaaree oolmaa kee aayyoo. Gaafan taa'ee yaadu imimmaan koon qabu, harmee yoomi guyyaan an qaawwaa siif qabu, harmee yoomi guyyaan an qaawwaa siif qabu. Yooman akka namaa kunuunsee si koorsaa, caba kee dhiibee madaa kee siif qorsaa. Waan na dhaggeeffattaniif guddaa galatooma. Akkam jirtu ijoollee, nagaa keessanii? Ani barattuu Feenit Dejeneen jedhama. Ani barattuu Feenit Dejeneen jedhama, mana barumsa Ayeetuu sadarkaa tokkoffaa. Amma kan isin qabadhee dhufe walaloodha. Walaloo walaleessaa gurra naaf ergisaa, gurra qofaa miti yaadan na caqasaa. Mata duree walaloo kooti sirna gadaa. Heera seeraa olii sirna ittiin bulmaataa, aadaa saba bal'aa kan taate, mijataa hundumaa ni qabdaa, kamtu sin qixxaataa sirna gada. Kan eenyullee jaallee jiraatu si faana, heera seeraa olii gadaa koo sin baana, heera seeraa olii gadaa koo sin baana. Kan dhaloota qaree safuudhaan guddisu, kan nama wal lole walitti araarsu, kan dharaa fi dhugaa ciree adda baasu, sirna gaarii qabnaa gadaa homtuu hin dursu. Sirna gada. Madda dimokiraasii kalaqa haddichaa, hojii addaa qabda abbaa guddifachaa, hojii addaa qabda abbaa guddifachaa. Heerri fi seerri isaa hawaasaaf kan ta'u, kan waan guddaan jedhe xiqqaasaa dhaga'u. Sirna gada. Sirna eegumsa godhee biqiloonni akka hin ciramne, bineensonni bosonaas akka hin ari'amne, sirna lubbu qabeeyyii hundumaatiif oolu, sirna jiruu fi jireenya hundumaatiif tola oolu. Sirna gada. Kan karaa nu saaqee jireenya nuu tolche, tolchaa nu lallabaa gadaan nu haa bulchu, tolchaa nu lallabaa gadaan nu haa bulchu. Waan na dhaggeeffatteef guddaa galatoomaa. Ijoollee koo, leelloo keessan akkamitti jaalattu? Mee amma natti agarsiisa, akkamitti jaalattu? Adaadoo keessanoo? Simboo keessanoo? Qophii simboo keessan akkamitti jaalattu? Akaakayyuu! Akaakayyuu! Keessummaa! Tole ijoollee koo, qophiilee OBN Gaammee kana yeroo barnoota keessaniin ala sirriitti yoo hordoftan barnoota adda addaa irraa argattu waan ta'eef sirriitti daawwadhaa tole. Iddoo bashannanaa adda addaas yeroo dhaqxanii, qophii adda addaa bakka akkanaa yeroo dhaqxanii, kuftanii asirraa kuftanii ilkaan keessanillee dhabuu dandeessu. Lukni keessanillee isin cabuu danda'a. Sirriitti of eeggannoo guddaadhaan sirriitti of eeggachuu qabdu. Namoota gurguddaadhaan ala as dhufuu hin qabdanii. Kanaafuu sirriitti of eegdanii, bashannantanii, kokkolfitanii, gammaddanii galtu tole. Har'an gammanne? Leellan keessaan dhufte miti? Yeroo biraallee nan dhufa. Ammasitti immoo qophiilee kaanis daawwadha. Ammasitti immoo OBN Gaammeedhaan nu daawwadhaa tole. Baay'ee isin jaaladha tole. Na hammadhaa kaachuma taati. Eeyya. Anillee isinin jaaladha tole. Sinin na jaalattu miti? Sirrittan sin jaaladha tole. Galatoomaa kaa, ulfaadhaa tole. Ulfaadhaa, galatoomaa. Ayyee. Ijoollee bohaaraa bashannanaa akka jirtan abdii qabna. Qophii leelloo keenya kanarraatiin egaa barattoonni mana barnootaa magaalaa Walisoo keessatti argamu maal qabu kan jettan yoo ta'e, waan hedduudha. Isaan keessaa Uffannaa aadaa uummanni Oromoo qabu kan godinaalee garaa garaa, walaloo, jechoota mimmi'aawoo fi kan isin bohaarsan hedduu qabu. Garasumatti imalaatii qophii isaanii daawwadhaa. Kun qophii leellootii. Turtiin keessan ammas qophii leelloo wajjin haa ta'u. Turtii gaarii ijoollee. Ijoollee, qophii leelloo keenyaa kanarraatiin qabiyyee garaagaraa bakka garaagaraa qe'ee Oromoota Tuulamaa yaadaan isin daawwachiisaa turreen qophiin leelloo keenya kanarraa kan isin hawwiidhaan eeggachaa turtaniif baay'ee jaallattan kan hanga ammaatti daawwattan ture. Egaa filattanii qophii OBN Gaammee daawwachaa waan jirtaniif galata qabdu. Ani Simboodha. Ogeessi kaameraa koo Yohaannis Tasammaati. Egaa isinis torban qophii qabiyyee garaa garaa isin bohaarsu isin barsiisu qindeeffannee hanga isinii dhufnutti gorsa maatii kan leelloon isin gorsite sirriitti dhaga'aa. Chaanaalii OBN Gaammeetiin qophiilee warra hafan daawwachuu hin dagatinaa isiniin jenna. Baay'ee isin jaallanna. Torban gaarii isiniif haa ta'u torban kuni. Nagaatti ijoollee. Leelloo leellayoo ibsituu dukkanaa saayinsii fi seenaa aadaa fi hoodaa safuu fi sansakaa duudhaalee hawaasaa irraa waraabatu dhaloonni beekumsaa. Ayyoo fi aboon keenjollee barumsaa abdiin qartuu biyyaa burqaaleen beekumsaa dhaloota barsiisaa isaantu biyyaaf isaantu biyyaaf bortaa gaaddisaa. Leelloo! Qophiin keenya leelloo har'aa waan hedduu akka isin barsiise kana malees immoo akka ittiin bohaartan abdii guutuu qabna. Yeroo gaarii!